إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan dhiyaadhaa insha Allah, baarakallahu fiikum. Duuba waan hedduu, yeroo hedduu dhaamsi gartee rasuulilleen salawaatu rabbi islaamu alayhi, rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa dhaamu, ilmi namaa kun wallaalummaarraa, dukkanarraa ifatti bahuu akka qabu, diin kana gartee barachuu akka qabu, rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gabbaru kana, laa ilaaha illallah waan isiin taate baru, diin kanarraa waan jiru gartee waan gabbaru kana gartee sirritti baru nurra akka jiru gartee yeroo hedduu quraanattis rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rasuulaan "Fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir lidhanbika" jeen. Idan ilmii barachuun dura, ilmii dura dabarse, "Fa'lam" jeen rabbiin, qaddama alcilma. Tanaaf imaamu البخارين "باب العلم قبل القول والعمل" jee. Namni dura waa barachuu, odoo waan dubbanne dura, odoo ittiin daleyne dura waa barachuun barbaachisaadha. Tanaafuu insha Allah warra gartee baratee itti dalagullee rabbi nu haa godhu. Jazaakumullah khair jazaa. Gara gartee sagantaa teenyaa dabarraa. Duuba insha Allah. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello. Oh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayye. Nagaa jirtanii, akkam fayyaartanii? Alhamdulillah, jirra jirra. Baga naga jiraattani, baga rabbi nagaa illeen isin hin baase. Wallahi isin argachuu hin dandeenye bagaaf duraati. Harree isaa dura dawwalte immoo uummata dura. Maal jettan? Har'a uummata dura dawwalte. Dhagaatiin hin jiru waan jettaniin kukkutan. Aya, itti fufi, itti fufi. Ayyee, gaafii ta'e. Uummata dura bilbilteen jee har'a. Ee, akkasi, baga. Ee, mata duree irra bilbile isin eegaara taa'ee tani duraati isin argachuu hin dandeenye qara. Ayyee. Eeshi, amma gaafii akkasii, baga rabbi isin baase jennee gammachuu qabnaa. Ga rabbi nagaa isin baase, gaaf dura baay'ee naanee isin bise. Baane baane, alhamdulillah, maasha Allah. Alhamdulillah. Gaafiin mee waa'ee uhdiyaa irraa, uhdiyaa kana yoo qalanii yoo jedhan, uhdiyaa yoo qalanii jedhanii, foon isaa kana akkam godhanii, bakka meeqatti, eenyuun nyaachisan? Udiyyaa miskiinaafillee ni kannan. Ollaafillee ni kannan. Ifiifillee ni hambifatan. Bilcheessanii affeelanii yookaan wali qabanii miskiina nyaachisan immoo akkanumaan qoodanii dhufa kennaniif. Akkanumaan qooduu dandeessa. Akkanumaan qoodda foon. Si galee? Amma deebi'ee hoolaan kunin likkii itti qabaa likkii akkam niiti waan jedhanii kana. Maa jette? Namni garii waa himu kun akkam. Maal jettee? Hoolaan kun ka waggaa haganaati jedhanii ka himan sun akkami shartiin hoolaa daangaatti gootiin? Ee, baatii 6 faa amataa gadi akkas baatii 6 gudiyyaa ta'a. Ammallee gaafiin biraa mee kun midhaan hin bitan jedha. Dhagamara ustaaz, midhaan bitadhee midhaan amma ganna bona gatii rakasaatiin bita, bona gatii rakasaatiin bitee ka'eeti amma deebi'eeti ilaala ganna gizee widdii sani birri haganaa naa kennita midhaan kan amma fudhuu jedhaani. Ayyee. Midhaan kana amma hadha yoo fudhateetiin jedhe waggaa birraa naa nama birraa fakkeenyaa nama ka bituun birrii 1000, waggaa ganaa ammoo ganna gizee ganna birraan ganaa deebi'ee jedhe 2000 naa kennita midhaan kana akkasiin fudhu jedhee kennaaf. Ayyee. Wanni sun akkamii ribaa keessa nama galchiti? Bitii gurgurtii yoo ta'e, midhaan ati yoo midhaan naggaddee bishingaa ta'e, garbuu ta'e, qamadii ta'e, qamadii kintaala 1 furadhuuti amatatti amanni gizee dhufe amma isiin gatiin 500 yoo cash taate 500 kafaltaa, yoo cash hin taane immoo 1000 gootee kafaltaa, akkatti walii galtan ni danda'ama sana. Bitii gurgurtii. Ee, akkasii walii galu. Si galu jira. Beey'ul muraabahaa jaaniini ni danda'ama akkasitti. Immoo kagartee midhaan bitanii gizee qaalawee gurgurraan san xiqqoo shari'aa ni dhoorkite san. Si galeemi? Jechi kiyya gaafii kiyya ni galee sila. Naa gale, midhaan gartee nama midhaan gurguru yoo ta'e, midhaan nama gurguru yoo ta'e, midhaan nama gurguru namni kun dhufeeti bitachuu fedha. Cash yoo taate 500, yoo immoo amata ka kafaltu taate, amata keessa ka kafaltu taate 1000 ni dandeessa. Ni dandeessa. Eeshi, ammallee gaafii birrii zakaa bada zakaa birrii irraa baasuu barbaade, birrii liqaa irraa zakaa baasaa, amma namaa liqeessee birrii 100,000 nama biratti waggaa yoo geette garuu natti as hin deebine, birrii isa irraa zakaa baasaa? Hin baaftu. Gizee irraa fudhatte baafta. Gaafa fudhe kana naanna'ee waggaa lamarra naanna'eera, waggaa 2 baasa kaa gaafas. Inni baafta kaa silaa'oo. Gizee si harka ga'e ni baafta. Hisaaba isiitiin herreegeetiin irraa baasa jechaadha gaafa fudhee jedhe, waa fakkeenya waggaa 2 yoo ta'e waa waggaa 2 baasa. Akkas. Eeshi, jazaa rabbi isin haa deebama, gaafii biraa gizee biraa gaafanna. Haa, nageetti. Ati gizee nama qabe takkittii nama gadi hin lakkisu. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ baga nagaan ba. Baane baane, lakki, alhamdulillah. Yeroo hedduullee hima yaa Allah, garuu carraa argachuu hin dandeenye, alhamdulillah irra carraa arganne. Ani gaaffiillee hin qabu. Yaada gabaabaa tokko obboleewwan kiyyaaf yoo kan isaan fayyadu ta'e dabarsuufi barbaada. Ayyee. Asirratti wanni nan dabarsuu barbaade obboleeyyan keenya kan abbaa manaarraa himatan. Kan haadha manaarraa himatan, akkasuma gartee kan rakkina adda addaa himatan kun rakkina kanaaf kan bu'uura ta'u, rakkina kanarraa of fageessuudhaaf yookaan rakkina kanarraa walaba ta'uudhaaf, jalqaba dursa ilmi namaa tokko, shamarran keenya hedduu wanni isaan sobamaniin, dhiirri yeroo isaan kana jalqaba isaan haasofsiisan arraba barreechanii, arraba tolfatanii kan isaan haasofsiisanii isaan shawwatanii. Akkas. Yeroo ammaan tanaa kana maaliif namni bakka barbaade taa'eetii biyya fedhe himata. Arrabuma kanaa waa tolcha, arrabuma waa mura. Arrabni kun gartee tolcha qaba, badiis qaba. Kanaafuu jechuudha, nama tokko akkanumaanii diiniis qaba jedhaniiti arraba kanaanii namni diinii yeroo ammaan tanaa kaafirrinu nama diinii fartee haasa'uu danda'a. Tiknooloojiin kan bal'ate kana amma namni islaama hin ta'in nama baay'eetu isin jalaa isin hordofaa jira jechuudha. Maaliif? Ittiin islaaminaa cabsuudhaaf, ittiin maqaa islaama balleessuudhaaf jedhanii. Kanaafuu hundinuu arrabaan nama diinii fakkaateef nama diinii hin ta'u. Obboleeyyan keenya kan shamarraniitiis waan kana gadi jabeenyaan baratanii isin jala hordofanii, gartee rakkina isaanii kan fuula dura isaan mudatu abbaa manaa gaarii barbaadachuu. Obboleeyyan keenya warri dhiiraalleen dubartii amaanaa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam fi Muhammad alayhi salaatu wasalaam addunyaa deeman salaataa fi dubartii akka malee dhaammatan. Kanaaf Rabbii keessan sodaadhaan ja'anii, obboleettii teessan hin miidhina, haadha keessan hin miidhina, haadha manaa keessan hin miidhina, Rabbii keessan sodaadhaan ja'ani. Warri maallaqaa jecha fuutanillee, warri gartee maallaqa dubartiirra barbaadan, obboleeyyan kiyya, rizqiin teeytan harka Rahmaan jirti. Wallaahi, rizqii isiidhaan akka nyaattan, isinillee rizqii isiidhaan nyaattan, isaanillee rizqii keessan hin nyaatan. Gartee dubartii horiidhaa jecha hin barbaadinaati. Akkuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubartii gartee fuudhuu Rabbiitu hayyame jee fuudhetti fuudhaa malee dubartii qabeenyaaf hin barbaadinaan ja'an. Obboleeyyan keenya, Rabbii keessan sodaadhaan ja'an. Jazaakallah. Galatoo. Akkasuma jechuudha, sheekha, asuma jalatti amma yeroo ati haasoftu obboleeyyan keenya qaqqaalii gaarii hedduu isaan jaaladhaa, hedduun isaan kabajaa. As jalatti warroonni si hordofan yeroo shamarran Arsii takka gaafii gaafattu, shamarran Arsii akkasi, shamarran Arsii guramti, akkas godhamti, akkas godhamti jedhanii warri shamarran Arsii arrabsaniis of eeggadha. Hoggaa shamarran Harargee gaafatte, kaa Wallaggaa, shamarran biyya godina fedhe ta gaafatte, shamarran sanii akkasitti ummata waliin arrabsinaa. Obbolee kiyya, bakki isin jirtan kuni live Facebook irraa haa ta'u malee akka masgiidaati, akka madarasaati. Isin gartee ilmii Rabbii gurra kanaan dhagayaa, harki keessan maal barreessamee? Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, mee maal barreessaa jirtan? Live kana jalatti mee maal barreessitan? Bakki wanni isin dhageeffachaa jirtanuu hamtuurraa karaa kheyrii isin dhoorgaa jira. Sheeyni garuu gurraan kheyrii dhageeffachaa ilaalaa, harki keessan waan biraa barreessaa jira. Obboleeyyan keenya qaqqaalii, bakki kun bakka itti wal arrabsanii miti, bakka jaalalaati, bakka ilmi irraa barachaa jirtanii. Ilmiin kun wanni baratamuuf maaliifi? Akhlaaqa horachuu, amala gaarii, akkamiin gartee Rabbii keenyaan wal qunnamna, akkamiin qabrii teenya bareeffannaa ni gartee as jala teessanii waa barattan. Yoo as jala teessanii kan ilmii dhagayaa waan hin taane barreessin taate, obboleeyyan kiyya, live kana silaa daawwachuu baatte irra isiniif caala. Maaliif jennaan, waan takka gurraan dhageeffatanii itti hojjechuu dhabuurra yoo waan san dhaga'uu baatan irra caala. Maaliif? Wanta hin dhageenye waan taateef, ati yoo dogoggortellee gartee Rabbii sii dhiisa. Garuu gurra keetii waan kheyrii dhageeffachaa, fataawaa dhageeffachaa, fatwaa gaafachaa immoo hojii kan irraan oolle, Rabbiin boru irraa si gaafata. Qixaaxa cimaa qaba namni gartee ilmi Rabbii dhaga'ee ittiin hojjenne qixaaxa. Sheekha, isin irratti illee dheeradhe. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan. Yaadni ani qabulleen kanumaa, yaada bareedaa wati haa fudhatanii, ka isaan hin taane haa dhiisanii. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaada bareedaadha. Obboleessi keenya wanni dhaame akkasii dhiroo dhugaadha. Gamaa gamana gartee dubri abalu akkana, wanni abalu akkana hin jeeyina. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Aloo. Oh. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Kam ishee kana gaa? Nagee, alhamdulillah. Haa, itti fufi, maal jette? Namni garii shabakaan isaa qaqqabee wanni godha. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Oh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh nagiya? Fayya, alhamdulillah. Yaa sheekha, gaafiin qaba. Ayyee. Yaa sheekha, azaaba addunyaarra na bu'eeti. Mee azaaba kana nama badii maalii qabu Rabbiin azaaba kana jaa kana qixaaxa gaafii dhiyeessanitti hima addaan naa baasa. Azaaba maaltu si bu'e duniyaa irratti? Hai. Maal jetta san? Abbaa manaa tokko heerumeetiin eega addaan baane, yaa ustaaza, nan dhiisu, anuma arrabsaa nama raacha kalaas biyyuma arabaa kanaa una jibbisiiseeti. Namni nama hiike maaliif nama arrabsamee? Ati sii keeminni? Na hiikee bakka akkanuma na arrabsaa na wallaachisee bakka. Ay, maal si wallaalchise? Yoo sii hiike block firraa godhi ka. Ati isa harki block si godhu. Block wanti godhe ganda keessa deddeemeetuma yaa ta'e kan na arrabsaa waan hin dalagadde taatu na dhorkate, waan nama sadi guutuu dalagadde. Maqaa isaa sodaafittiin dubbadhu dubbachuu baadhu ganda keessa deemee nan dhiisu sheeka. Mee an waan hin dalagadde kana yoo ni Rabbi dide Rabbi naan gaafatu. Ati immaa eega sii hiikee ganda keessaa mi bikka fedhe deemee haasa'uu itti dhiisii, caljii ibaadaa ta'e godhii, salaata kee salaataa, dalagaa ta'e dalagadhu, hangasuma malee azaabaa mi kun gartee hin rakkatin ati, kun azaabaa miti. Ayi. Sheeka, waan hin dalagadde kana kannuu naan jaa, yoon hin dhiisee akkanuma firraa jiraadde Rabbi naan gaafatu. Waan hin dalagadde siin kanuu naan jee. Ee, waan hin dalagadde siin kannuu naan jee, kophan na hiikeeti amma warra keenyaaf warra isaaniitiin hin hiinee, jaartii biyyaa jaan anaan dhufeeti deem kan feete heerumii naan jaa, yoon hin bakka dhiiraan bilbiluu dhiira yoon dubbisuu Maa maallaqatti baadhee kannitaati? hojjedhadheef Ati maallaqa nama maatti si kannita? dubbisuu dhabdee duniyaa si Maallaqa maatti naan jaa. kannitaati? Maallaqa maatti kannita? Maa barsiifta? Maallaqa ammaa maallaqa ustaaza wajjin dachii bitannee wajjin mana ijaarranne malee waan hin harkatti itti kannee miti. Maqaa eenyuutiin dachii bitattanii mana ijaarrattan? Dachii maqaa obboleessa isaatiin bitannee, nu lachuu waan biyya arabaa jirruuf jecha akkasitti achi ijaarran. Waa toltee dubbiin. Akkasii amma ati usii dalagadhu, macaljii isatti dhiisi firraa, akkaawuntii maallaqa guuradhu, dalagadhu, gali firraa. Khalaas. Ustaaza, duba akkamiin taanaan dhiisu bakkaan duraa ba'uun dube, yoon isa jalaa kaasuu baadhee oduu isaanuma geessee nama raachani. Ati bootaa jijjiirrattee maan ta'e? Bootaa ganda jijjiirradhu, usii taa'i, khalaas, hangasuma. Warra oduu si fiduu sitti dhiisi, umaatii miti khayrumaa fijii gartee nama oduu si fide jalaa'us akkasitti dhiisi. Akkas godhi. Kanaafuu waa takka. Ustaaza, akkasitti inni anaan na hiikee heeruminaan jechaa warra keenyaan inni warra isaaniitiin jidee jechuu kana akkamitti ilaalamti dubbiin? Si hiikee moo akkam? Ati eega si hiikee warra isaaniitis ati gartee an na hiikee jira, adda yaane, na hiikee hojiin, khalaas, hangasuma. Ragaa fidadhu naan jaan, na hiikee jira jennaan ragaa fidadhu naan jaan, ananumaaf isa bicha dhala. Eenyuun ragaa fidadhu siin jaa? Bira waan taateef jecha. Eenyu ragaa fidadhu ka siin jiru eenyu? Ka ragaa fidadhu Warra siin jiru eenyu? keenya warra isaaniitu inni hiine jaa, ragaa irra siqii naan jaan. Keetiik fudhatama qaba, kasaaniitii miti. Ragaa maaltu si barbaachise? Maali wanni ragaan? Moo maallaqa achi jiru san sii kennuufi? Gurguranii siin kennan, manni silaa'uu ijaarame maqaa obboleessaati. Silaa'uu san hin agartu, Rabbi si yoo si harkaa fuudhe malee, amma usiituma dalagadhu, ragaa fi maarree maaltu isaan maaltu isaan hin gee? Abbaa kee yoo gartee kaamanu taate na hiikee jira jiin abbaa keetiin. Khalaas. Sanii achi wanni biraan jirtu. Inni wajji jirra wanni ja'uuf maallaqa keessanii fi gartee maallaqa si dhoorku, maallaqa san si dhoorkuu fi hin hiikne, wajji jirra ja'an, siin immoo si hiike, si galu jira, ati si hiike siin ja'a, wanni isaanii haadhatee warra keessaniif warra isaaniitiin wanni hin hiikne ja'uuf maallaqa akka gartee hin gaafanneef akkas. Dhugaadhe. Akkas, khalas, sanumaa. Kanaafuu Rabbi irratti tawakkula jee usii dalagadhu. Wanni biraa, malli biraa, wanni ati gootu takka hin jirtu. Ustaaz, du'a sana waanuma akkaman Rabbi na fide moo nama badii qabu Rabbi Lakki, nama ibaadaa godhus, nama gartee dubartii ibaadaa gootus wanni kanaa ittuma dhufti. Dhiira ibaadaa gootus wanni kanaa ittuma dhufti malee azaaba duniyaatiif himaarra jetteef hin cinqin, wanni akkasii hin jiru. Dubartii sirra ibaadaa gootu, dhiira gartee jajjabduu ibaadaa gootu, wanni akkanaa numa mudatti. Umaa rakkoon hin jiru. Akkas hin jiini, usii ibaadaa ta'e godhadhu, dalagaa ta'e dalagadhu, inshaallah. Tolee, odii kiyya kan yoon dhiise Rabbiin naan gaafa ture. Maayet. Yoon horii kiyya kana bakka ani ni seera akkana godhu taate, yoon ifirraa waama hundaa itti dhiise Rabbiin naan gaafatu. Gaafa qiyaamaa isa siif gaafata. Wanni inni nyaatu haraami, halaalii miti. Wanni inni gartee yoo inni mana kana hojii ijaartanii, walqixa hojii ijaartanii, 200,000 lama hojii ijaartanii, dachii bittanii hojii ijaartan, mana kana walqixa qabdaa, yoo si dhoorkate si miidhee jira, haraami wanni inni nyaatu. Wanni kee halaal hin ta'uuf jaarsa keetiif, abbuma fedheefu horiin jaartii jaarsaaf halaal hin ta'u. Ammaas ustaaza, maallaqa ayaanaan inni wajjin baankii kalaas fuudhee manaan tolchanaan jee fuudhee, odoo manan tolchinii booda osoo mana isinii godhanii jiranii wal lollenaaf inni wal lollaan maallaqa kan keessanii inni fuudhee nagee maallaqa kiyya kananii fuudhee, maallaqa kiyyaa fuudhuun kun halaal taafiti. Maaliif fuudhee? Maallaqaan manaan lisiniin godhii odoo jeeni itti kannee, osoo mana tanii hin xumurinii booda naaf inni wal lolle mana kafanii osoo lisiniin godhin jechuudha. Wal lollaan sababa maallaqa naan lisinii manaan godhi jeen san saniin fuudhe inni. Maallaqa keessaniin hin fuudhee jee isumaa isaati dawalee natti himee, maallaqa keessaniin fuudhe, maallaqa kiyyaan fuudhuun kun halaal taafi. Bar si himee bar, yoo kasiroo orgotu taate halaalii miti isaa fi dhumatti hangasu. Hayyee, gaafata keenya mu dheeradha, inshallah, jazakumullahu khairan. Salaamu alaikum. Hello. Hello. Hayyee. Salaamu alaikum. Hello. Si dhagaya, dubbadhu. Waalaikum salaam. Ustaaz, akkami, nagaa? Fayyaa, alhamdulillah. Gaafiin qaba, sheekha. Ah. Gaafiin qaba. Itti fufi. Qaama bishaan qaama dhiqachuuf gisee seentu, ammaa qaama dhiqattee, qaama qullaa dhiqattee udu'a guuttachuun rakkoo ni qaba. Osoo uffatan udu'a guuttattee eegas booda uffachuun rakkoo ni qaba. Du'a dura udu'atee namni yoo qaama dhiqachuu Hello. fedhe, na dhageeffadhu. Namni janaabdaa yoo dhiqatee janaabdaa yoo dhiqatee, udu'a dura udu'atee eegasii qaama dhiqata. Janaabdaa irraa sunnaan akkas. Ergamaan Rabbii akkas godha. Dura udu'atee qaama dhiqata janaabdaa irraa gizee dhiqatu. Yoo immoo kanumatti oowwarraa gartee dhiqachuu feetee, gubbaarraa fi gannayixee baata, achi booda nu du'attu. Qaama saalaa yoo hin tuqin. Yoo qaamaan saalaa tuyte qofa udu'attaa jechuudha achi baatee. Yaani qaama dhiqachuma kanumatti qaama dhiqachuuf oowwumarraa janaabdaa osoo hin ta'in. Bakka oowwarra akkamatti fidnayixee dhiqattee, yoo qaama saalaan tuqin deemtee salaatta. Uduunichi jala seena. Yoo immoo qaama saalaa namni tuqatee, irra gaariin dhiqachuutu irra caala. Irra wal kilaaftuu sulamaa'ee. Qaama. Akkas. Qaama qullaa yaani udu'achuun ni ta'isaa, na gaafin ta'e, qaama qullaa udu'achuu. Shower keessa jirtaa mi, ukti? Shower keessaami? Ee. Ni dandeessa. Ayyee, galatoomi. Salaamu alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salam. Ayyee. Gaafii qaba, sheek. Ayyee. Gaafiin tiyyaa mucattii musliima, mucattii kiristaanaa wayii akka tasaa ta'e maallaqa wayii na harkatti dagatte. So yookaan muslima taatee irraa sadaqanii maqaa isiitiin jedhanii. Mee maal jetta san? Garuu kiristaana. Mee telefoonaas afaan kee jalaa siisi. Telefoon afaan kee jalaa siisi. Mucattii maal jette? Mucattii kiristaanaa maali? Nama muslimaa, fakkeenya maallaqni nama muslimaa wayii akka tasaa ta'ee nama harka yoo deebi'e, irraa sadaqanii yoo nama sossoqanii dhabanii jettan. Fakkeenya nama kiristaanaa yoo maallaqni isaa nama harkatti hafe, yoo soqanii illee dhaban, akkam godhuu danda'an? Irraa sadaquun hin danda'amaa? Soyxe yoo dhabdee numa sadaqattee, kaafirri suma sadaqatu. Kaafirrillee numa sadaqata. Soyxe yoo dhabdee nama san nama Isin kaafiraa muslimaa miti bara, kiristaana. Dhaggeeffadhu kaa, na dhaggeeffadhu, na caqasi. Fixattee mi'ati. Na afaan hin dubbatinii, obsi. Kiristaana taatus kaafirrillee ni sadaqataa. Kaafirrillee waan sadaqatuuf barbaaddee soyxee yoo dhabdee, irraa kanni sadaqaa sirraa haa baatuu sin jechuu jira. Kaafirri hin sadaqatu, ni sadaqata. Egaa. Alaas akkas. Gaafii biraa qaba ammallee. Ayyee. Fakkeenya mucattii goddanyaa kiyyaa takkatuyyuu jira. Muslimaa jechuudha. Garuuyyuu muslimaa yoo ta'u kana bakka Facebook isii jalatti waan kiristaanaa kana, wanta bakka jarri dubbatan kana, waa hundayyuu bakka Facebook ofii kana jala share gooti. Ani immoo lakki, wanta kana hin godhinii, Facebook jalatti waan akkanaa share hin godhini, wanti kun waan Yahudaati jedhaan. Waan kiristaanaa Isiin maal immoo faa? naa keessi kiyya beeyti. Adda baas. Adda baas. Keessa kiyya beeytaa, maal rakkoo qabaa, rakkoo hin qabuu naan jetti. Adda baasi, waan kiristaanaa keessin share gootu kana maal faa? Fakkeenya jiraami akka rabbiin kadhatu immoo maal waaqa jettee kadhattu san. Ha? Yeroo jarri fakkeenya lafa dhiitan san, wanta jarri lafa dhiitan sanniin akka muuziqaallee fakkaatan beeku, garuu ani yoo Hayyee of. ka jarri wal gayanii iyyan san jechuudha bakka. Aya. Waanuma jaraati. Muuziqaallee miti, bakka waanuma jaraati, wanta jarri waaqa jedhanii, Yesuus minaamin jedhanii kadhatan san jechuudha. Ayyee, isiin ni soomanti, ni salaatti, ni salaatti, muslima. In soomtee, sooma kanallee soomtee, hin salaattillee, amantiin isiillee muslimaa, maatiilleen isiillee hundinuu muslimuma. Si bira hin jirtu ma isiin sila? Sila si bira jiraatte hedduu bareeda. Ayyee, itti himna, ayyee, fixattee maati? Ee, fixadhee jira. Ati viidiyoo kanatti wanni goota garsiiftaa, dhageessiftaa, caqasi duuba waan gartee deebisaa isii. Duraan dursee Facebooka kanaa fi Facebooka kanarrattis, WhatsAppis ta'e, Imo ta'e, Vibera ta'e, Messengera ta'e, waan adda addaa gartee Snapchatii haa ta'u, warri gartee kheyrii share godhu kheyruma qaba. Namni waan kufriidha, waan gartee wallee qabi, namni wallee takka share godhee nama biraatiin gahe, diliin san ilaa qiyaam isaa akkasitti deemti. Namni wallee takka, wallee gartee afaan Oromoo ta'e, afaan Amaaraa ta'e, afaan Faranjii ta'e, afaan abbaa fedhe haa ta'u, namni wanni wallee takka share godhee saahiba isaatiin gahe, dilii wallee sanii isarra deemti. Kunis kaan fuudhee kaan deemaan, ati share gootee intala tana geessite, intaltillee ka biraatti, kaan kaanitti, kaan kaanitti. Shareiin gartee ati gootu tun daawaa godhu jechuudha. Shareiin tun dura maanaan shareii tun isin haa galtu. Falyuballigh. Profileii isii kanarra. Na obsi, obsi, caljii dhaggeeffadhu. Akkuma nuu kana kun jarri fakkeenya aameen jedhanii, isiilleen aameen jalaa jetti, yoo gadhiistu waa gadhiisti, waan jaraa kana post gooti, viidiyoo jaraa jechuudha. Profileii irrallee waan jaraa, waan isi bichaadha, maal Yesuusii koo maal jedhaniimi, bakka isiillee waan akkasiisan profileii irra kaayatti. Lakki, wanti kun hin ta'u, ati ilmoo muslimaatii, qur'aana jira, wanta barbaadde irra kaadhu, waan akkanaa kana garuu irra hin kaasinii. Ati maal hordofta garuu yoo an jedhuun, bakka annaa ifatti. Fixattee? Eef jedhee. Haa, caqas. Waan jennu shareii jechuun dura shareiin tun share godhanii gartee isiin pageii isiirra share godhuun, ka biraa irraa gizee gartee namni biraa isii ishira share godhe, isiilleen ka biraa share godhuun, pageii isii irratti waan gartee kufriidha, waan amantii biraa share godhuun, falyuballighi shaahidul ghaayib jechuu, kaas jiru kun ka bikka tana hin jirree naa dhaqqabsiisu jechuu. Shareii jechuun wanni kun gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, namni as hin jirre hadiisaan an dubbadhe kana. Namni as jiru kun kaas hin jirreef dhaqqabsiisaa je Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Sharing akkas. Obboleettiin teenya tun Muslima jettee, ni salaatti, ni soomantii jechuu jirta. Peejii isii gubbaa gartee waa'ee amantii kiristaanaati akka jirutti wanni jiru. وهذا لا يجوز. Kun hin dhorka. Namni kun gartee miciyyoon tun ammaa dhawataan gartee akka malee taati. Diin irraa uumaan beeytu, amantii isii irraa uumaan beeytu, waan kana peejii. Soomana garuu soomantii, salaata illee yeroo tokko tokko salaatti, yeroo tokko tokko salaatti, waluma keessa jechuudha. Isiisan gamana nuu fidi, khalaas. Isiisan waan gootu akka gartee guyyaa tokko as akka seentu, akka gamana dhuftu godhi insha Allah yoo dandeeyse. Alaasan gasuma insha Allah. Galatoome. Ayya, inshallah, galatoo. Ayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. الو. Aha. Hin dhageenya. Dhaga'ama. Itti fufi. Gaaffii qaban sheeka, gaaffii jaarsaa. Gaaffii jaarsaa qabda, mee gaafadhu ayyee. Ani biyya alaa kanatti heerume. Hoggaan heerume abbaan kiyya biyya jira, isaa himan gaafannee adeera kiyyattuu ni kana godhe. Akkasitti ni kana adeerri godhe hin ta'uu asii adda ba'ee. Nikaan kun hin ta'uu kan bira heerumuun danda'amoo akkamiin? Jii kennaanis ni godhe, akkasitti nikaa sanis hin sirreeffanne. Hukmiin abbaa malee nikaa hin ta'u jechuudha dhageen jira. Nikaa adeerri godhe moo akkas dhiira biraa heerumuu? Ati dhagaye, ati maka hojii jirtu kana wal dhabdeeni wal loltanii. Kan wajjin jiru kana nikaa sahee sirreeffate akkasitti ani Waanin si gaafadhu, deebisi. Waanin si gaafadhu deebisi. Ati hamma hojii jirtu kana wal loltanii jirtanii wal jirtanii? Wal lollee jira. Fayyaa ta'e. Wanni ati gaafiin akkasii ta'a ati gaafatturraa beeke na dhaggeeffadhu wajalotti. Gaafas abbaan kee maaliif ni kaadite? Abbaan kiyyaan Eh? Heeyyama gaafanne, ani adeerri kiyya na bira jira, akkasitti ani abbaa kiyya heeyyama irraa fudhanne. Adeerri kiyya jira jedheetti mana adeeru manni kaana. Hayyee, amma ati waan jiru jirtu gartee gurbaanis ol loltee, gaafas jaalattee, adeerri sii godhee, gurbaa kana hojii jiraatte. Gurbaa eega hojii jiraatte booda gurbaa gizee wal lolteen, ati duraanuu gartee nikaa kana adeeraatu naa godhe, abbaan kiyya odoo quban hin qabne adeerri kiyya godhee jira, tanaafuu ani gartee kanatti dhiisee ka biraa heerumuun hin dandeeyaa jedha. Akkasii gaafinte, akkasii mi? Dhageessaa. Hin dhageessu? Dhagaya. Dhagee'u jirta waan? Dhagayaan jira. Akkas booksee miti. Alaa kulli haal, ati ammaan tana yoo ka biraa heerumuu feetee, gabaabdutti abbaan kee yoo quban qabaannee adeerri kee ni kaasi godhe akka ta'ettu obboleessa abbaa keetiitiin ni kaasi godhamte. Ati yoo ka bira kanaan wal lolte, ka biraa yoo heerumuu feetee, kun si hiikeetuma feetu gartee deemtee heerumta. Akkasi gabaabdutti. Sheeka, gaafii biraan ilma walakkaa kitaasitti yoo argamte maal hukumiin isaa, aadaa kamamtumoo abbaayam? Ilmoon akkam? Ilmoon adeerri godhe kanarraa ilmoo yoo argame. Abbaan yaamamti. Ilmoo adeerri gartee adeerri ni kaa adeera keetiin ni kaasi godhe, ilmoon ati isaaf dhaltu ta isaaf deeysee abbaan yaamamti. Shukran. Ayyee, galatoo. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Awalaa fi achii cufii dubbadhu. Salaamu alaikum. Alo, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Achii live achii cufii. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Live achii cufii dubbadhu. Gaafiin qaba sheekaa. Ay, gaafadhu. Gaafiin qabu amma mucaa durbii kiyyaa wayiitti du'ee jira. Mucaa dubrii kiyyaa du'e. Biyya arabaatti asitti du'ee jira. Inni immoo maatii qaba, ilmaan qaba. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaz, akkam? Nagaa. Alhamdulillah. Ha? Gaafii qaba. Ayyee, gaafadhu. Nagamu sagalee. Gaafadhu. Beektanii abbaa manaa qaba ture. Aya. Abbaa manaa kiyyaa kana wal gaafa jira. Waggaa 3 dura? Waggaa 3 guutee jira oddoo baanee. Adda baatan. Odoo isiniif immoo. Ni kennee fi jennaan dide. Aya, waggaa 3 egaa adda baatan. Yaa mushkila. Eeyyama. Ayyee. Immoo amriin rabbii dhufte jechuudha gara akiraa boqote. Ayyee. Kanaaf ni kenne irra jira moo irra hin jiru jechuu barbaadeeti. Azee baadhatteeti. Gaaffii lammataa. Mee dhabbadhu dura, dhaaphu mee dura. Jaarsa kee kana azee baadhattee. Azee baadhattee. Maal jettan? Azee baadhattee hin siin jee. Taaziyaa. Waggaa tokko waliin turre yeroo dura. Waan isin jedhu ni dhageessaa? Jaarsi kee du'e moo hin duune? Jaarsi kee du'e mi? Eeywa. Aya, eega inni du'e azee baadhattee isin jechuu jira. Taaziyaa. Eeywa. Baatii 4 fi guyyaa 10. Khalaas, bakka ni kaan hin jiru kaa. Ni kaan hin jiru. Jechuun hirmii buqqee miti. Afaan hedduu Oromoon kun afaan hedduu waan jiru. Hee? Hirmii buufatte jechuun sammuu maal jechuudha? Ilmi maal buufatte? Hirmii yaani hirmiin afaan Oromoo hirmii amrii ta'ee bu'uuraan imrii jedhama. Imrii jaama imrii hin beeku waan. Hayyee, imrii hangam takka ta'e jette? Imrii. Afaan Oromoo. Imrii jette? Afaan Oromoo tun karaa hedduutti lakkaa'ama. Imrii. Aya. Kanaaf hin jiru jettanii amma isin kennu. Amma ati taaziyaa teessee miree baatii 4f guyyaa 10 gabaabdutti. Anas jira, anas jira, biyya ormaa jira. Biyyuma ormaa sanitti hin baanaa baraanis wayin biyya biraa siin jee. Wanni keetuu gaa mashakkaa nu kaa'ee alaa kulli haalati baatii 4 fi guyyaa 10 azaya gartee baadhachuu qabda ni kaan kalaas duunaan hin jiru akkasii ukti wanni keetuu mashakkaa nu kaa'ee. Shabakaa gidee dawwaltan, shabakaa nagayaatiin nu koota, nullee azaan godhina, enerjii nurraa fitina. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ كمي؟ Nagayaa. ألو. Si dhagayaatti fufi. Sheekh, gaafii takkaan qaba. Ayyee. Gaafiin qabu sanii haadha manaa yaa wajjiniin eega wal fuunee amata 3 jechuu. Amata eega wal fuunee amma nuti Ayirooppaa jirra. Amma ani isii sana wajjin jechuu turre, amma eega biyya biraa jijjiira, Ayirooppaa irraa biyya biraa jijjiirannee. Akkasitti amma waggaa dhufne kana bakka jirru kana amata baatii 6 turre. Akkasitti amma ani namni geele shariikni kun shariikni waamuu balleessaa. Akkana waraqaan qabdu, waraqaa nama qabutti guuttadhu jaaniituma guyyuma 15 kana keessatti jechuudha. Haala na jijjiirte. Waraqaan qabdu, nama waraqaa qabu jala guutamii yaaniin akka jaartiitti. Nama waraqaa qabu jala guuttadhu. Maal si godhaa kuni, ammaas warra Hararii fi warra Harar kun maal si godhaadha, si galtee amma isii warra Jimmaati. Warra Hararii maal? Jaanii itti guutan. Eegana biraa baatee. Ayyee. Ajaa'iba wallahi. Akkasitti eegana maal jaaniin waraqaa nama qabu guuttadhu jaaniiti mana keessaas haala na jijjiiruu eegalte. Anis waan akka jenneen dubbachuu hin dandeenyu, biyya tana keessatti yoo dubbattees mirgi keetiif malee keenyaa miti. Waan santee jecha firrumaa hin caalchine. Ani hin jeen eega baatee hin jeen akka isiin taatetti ani wanta kanarra hin jiru hin jeen, diliin ati fayyiti keessa seentus naan hin gaafatu hin jeen. Si galtee? Amma na hiyyatte. Na hiikkette. Ni kun jeen jaartitii jaatii sarraas borus ni kun. Ani warra keessaniin ni kaanaa godhe malee ka biraa halaaliin si fuudha malee waan biraati miti hin jeen. Amma waan isiin keessa jirtu kana ani hin beeku, yoo deebitellee ani amma ittiin deebi'uu jeetii wassanee jira, sii galtee. Nama qaalii nama jaarsaa goone, akkuma ati hadiisa keessatti hundumaan dhaggeeffadha. Qaalii jaarsaa nama goone tokko maal jettee dubbate, humna kiyyaa ol taate. Amma isii waan keessa jirtu kana hiiki jette, ni kaani. Maal naan jette, waan fedheen sii godhaa jette, waan feete naa godhu, amma namni maal naan jee, hanga feetetti qabadhuu jaan jibbaa kee. An jibbaa kiyya ittiin qabadhuuti, waanumaan kanneen sanuma. Halumaan godheef sana yoo feete waa deebistu, feete waa dhiistu, niin deebisaaf jeetiin ballamaan as sii qaban guyyaan sii kan waraqaa ta'e. Akkasitti nama ballama qabaan, amma waan biraatillee miti, waa xiqqoo maallaqa takka kana bira jiru tokkos ni jira. Kana biratti kan biyyatti ergine tokko jira, akkaawuntuma kiyyarra jira. Sanis akkaataan itti deebisus ni barbaada. Hayni sii kun akkanatti hin hafneen fada, sii galte. Waada nan eete, waada isii diiga, waadan diini. Na akkasiin jaati, mee isii tana akkuma isin jettu kana godhee fi gaddisuuf irraa. Dubeeta duraan dursee wanni jiru, obboleessa kiyyaa. Wanni kanaa tun bikka hedduu bikka gartee hire jaantun mashaqaa qabdi. Tokkoffaa Keeniyaa takka taaka, Keeniyaa tana taaka ji. Masri, karaa biyya Somaalee, ammallee Jarman keessa. Si galee? Jarman keessa. Bikka gartee hire jaantun jaartiin asumatti gartee jaarsa dhiiftee kabiraa yoo gartee akka jaartitti gartee siin guuta jeen, if jalatti si fuudhe yoo jeen, na hiikeettiin jaarsan. Si galu jiraami? Kaanis bilaashin jiru duuba janjanaa eegalaa jechuudha. Naagali jira, naagali jira. Akkas tanaafuu ati gartee eegeysii waan kan akkana na hiike yoo jette, khalaas, maarii ta'e lafa si haa keeysu, maarii ta'e lafa si keeysee, maallaqni si yoo si bira jiraate haqa isii kanniifi maarii kee si haa kannitu, khalaas, hiikii adda deemin. Dubartuma takka ta gartee ati gara biraa fifiidee na hiikeettee firraa gartee maasalaama. Amma wanni ati jettu tun waan hamtu, wanni gartee hire dhiira jalatti gartee abaluu jala guutami kuni gartee waraqaa umaan qabu jennaan, dubbiin gartee biyya gartee waraqaa harkachuu fi kara biyya alaa deemuu tun hedduu hamtuudha jechuudha. Hedduu hamtu. Tanaafuu akkasii, obboleessa kiyya. Rabbi si haa gargaaru. Amma alli ammas gaaffii lammataa san hin qaba. Abbaan si gaafa san amaanaa Rabbii ijatee sitti haa ta'u naan jee. Ijatee agartuu lamaan teeti naan jee. Abbaa dubbistee dheereet. Takka amaanaa isaa santu naqamee jira malee ila ammaas laaqaataan ani silkuma keessaa nuti taabsii galtee ani sii kanallee. Abbaa dubbistee. Abbaa isii san silkii akkaa naan kanuu na didde. Abbaan lolaa yoo ammaa Silkii sana abbaa na dhagee. duraa Abbaan lolaa yoo tana dhagee. Niin qaba ture. Isa san. Abbaan lolaa yoo gartee ati abbaa dubbistee nin dhagaya. Abbaan lolaani ati immoo yoo isiin humna si gootee bakka manaayis baatee akka feete ta'uurra gartee karaa feete akka feete ta'uurra ati firraa hiiktee nagayaan gartee isiilleen ka feete sanitti onni hattu dilii keessa akkan seenne atilleen isiilleen. Abbaa isii kana amaanaa inni naan jee kana yoon dawwalu baaddees waan takka narra hin jiru jechuudha. Waan takka sirra hin jiru. Amaanaan abbaa dhugaadha. Amaanaa si dhaame. Yoo isiin gartee waan kana daangaa tarkaanfattee biyyi tun biyya faranjiitii dubbachuu hin dandeessu, dubbannaan si hidhanii si galee jiraami. Kanaafuu yoo isiin akka feete taatee onni hattuu badii dalaguurraas isiis firraa gartee maasalaamaa hiiktee deemtee akka gartee ka feete ammaa heerumtu akka feete gartee waraqaa jettee haa barbaaddattu. Kanaafuu ati humna wanni sitti hin godhin. Atilleen dilii biraa keessa seeniin hiikuu diddee dilii biraa keessa kan seenu. Ana maallaqa isii kana kan tollee fadhu ani fiqaaduma kiyyaan dhiisuu fadhaaf waa takka illee galte. Maarii yoo feete dhiisuufi dandeessa. Yoo feete illee irraa fudhachuu dandeessa mirga keeti. Okay, بس هيك مرحبا شيخ السلام عليكم قلتومي سندا ادو سلكي ددمني جرا نو سنتو سلكي بي اوروبا تنرا خرقي خنا جديد ابي ما عربا خنا سينا وربي عربا خنا دواي كبانسا يعني ما قبض جرا نسام بي يعني ما قبض جرا نتانا في ابشر ان شاء الله وما تبت دعاء ونو قد شيخ دعاء ونو قد دي دعاء ونو قد ان شاء الله قلتومي ان شاء الله اي يسلم لي عمري عادي ان شاء الله خير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. الو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا نوال. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. Akkam jirtan sheeka? Nagayaa fayyaa. Baga Rabbi isin baase sheeka, alhamdulillah rabbil aalamiin. Baga Rabbi isin baase gammannee akka nama bakka dhaqu hawwutti isin hawwine sheeka keenya. Maashaallah galatooma bahee lakki alhamdulillah. Waa'ee isin jaalanne isin ifa addunyaa kanatti dhugaa Rabbi isheen waaru. Akka isin jaalannu Rabbi umrii isin haa dheeressamtuu isin irraa qabu. Haga namni uummanni keenya kan islaamaa kun wallaalummaa keessaa bahu Rabbi umrii keessan addunyaa irraa tursiisu gaafii qabna sheek. Amiin ayyee gaafadhaa. Gaafiin kee sheeka obboleettii biyya takkatu jechuudha. Abbaa manaa qabdi. Ayyee. Inni amma Suudii jira isiin immoo biyya dura Dubaayin jirti. Ayyee. Ati amma dhukkubee isiniin gara biyyaa galte jechuudha. Gara biyyaa galtee isiniin jennaan isaa kanaan qaamaan dalaganiin beekan waan maatimmaan isiitti maatimmaan keenya fi maatimmaan isaa olii dhufanii ni kaa'idhatan malee. Isaa waliin agarree? Isaa waliin agarree akkuma qilleensarraa ol baranii inni Suudii jira isiin Dubaayin jirti ni kaa'idhatanii isiin dhukkubee innaan gara biyya galte. Biyya jirti jechuudha bira. Ayyee. Amma inni kun jechuudha isiin dagaltee amma waggaaf deemtii yeroo jalqaba isiin haarawa galchisan warri isallee itti dhufe obboleettiitii maatii keenya biratti ilaalanii isiniin jiranii amma gini hin dawwaluu fi bilbilli isaa akka isiin beektu cufaadha. Warra isaatiif yoo isin dawwaltoota isaa gaafattoota isaa nuun dawwaluun jedhaniin innaa bakka kanatti amma isiin ni ka'a ofirraa buusaa jetti nuti immoo iyyuu sheekni hin jira sheeka gaafannee ofirraa buuftan namni kun akkam. Wallahi waan kana beektaa amma wanni jiru dura gartee jaarsa barbaaduu qabdi barbaaddee waan jiru waan badeef warri isaanii ittis gartee gaafatanii gurbaan kun barbaadamu malee ammaan tana ni kaafirraa buusii hin buusinii murtii godhuu hin dandeenyu ni ulfaata wanni kana uftii tiyya. Maaliif amma gartee dhugaa inni waan dhabameefis telefoona harkaa bade moo maali irraan bahe? Jarri kun wal jaalatan, nikaa wal godhatan, jaarsaa jaartii isaas gartee yookaan telefoonni faan harkaa badeeti dhabama. Gizee inni telefoonni harkaa badee yoo dhabamee gartee kaja'u taate, deebitee miciyyoon tun yoo gartee akkanuma lafaa kaatee ka isatti hin dubbanne deemtee qaaditti nikaa godhat, qaaditti firraa hiiktee kabiraa yoo heerumtee, kun gartee gabbahee cinqii biraati. Qaadii dhayitee odoo kun hin quban qabne hiikuun hin ta'u. Tanaafuu gartee xiqqoo haa obsitu. Xiqqoo obsitee barbaaddee achi booda gartee ulamaa'ii ganda san jirtu, haadha abbaa isaa, sheekootii, qaadii achi jiru gaafatanii mari'ataniin inshallah akkasi akkasi malee shari'aalleen usaataa goddaamaallee hin jettu. Gaafii lammataa. Sheeka, gaafii lammataa fakkadamaa? Fakkadama, fakkadama, itti fufi, fakkadaama. Sheeka keenya, wallaahi Rabbiin addunyaa nomaayyuu miti, Rabbiin akiraa keessa isin haa milkeessu, baay'ee isin hawwinee duunee. Amin, amin. Inshallah Rabbiin nu milkeessee jira. Gaafii ani haadha fi irraa waa isin gaafachuu barbaade, sheeka. Ayyee. Garuu YouTubeii keessan inni hordofaa, imoon keessan baay'ee yeroo addatti argachuu hin dandeenye, garuu adda argadhe. Haati kiyyaa abbaa kiyyaan ololanii turan, sheeka, waa'ee malafaa. Haadha isaa du'ee jennaan bakka sanitti haati kiyya maabaraayinatu jira duraan lafa kana nyaate jennaan, abbaan kiyya yeroo sanillee xixiqqoolee obboleessa ofiitii murteesse, maazarii kiyya kan ololanii jechuudha. Dachiidha obboleessa isaatiif abbaan kee murteessa ummaa teetii wal lolan. Jaartiin tun duraan maabara jechuu beekanii, sheeka? Maabara jechuun haadha tiyya gibira waliin gabbaraa turan. Haadha tiyyaaf abbaa kiyyaa fi akka wanti waliin turan. Akka wanti heddumatan amrii Rabbiitti dhuftee duuti. Achumaan bakka obboleessi abbaa kiyyaa kun lafa tana fudhadhaa jedheeni obboleessa abbaa keenya kana jechuun yoo sani baay'ee shamarran malee dhiirallee hin qabnu, sheeka. Abbaa kiyya kana gorsee haadha tiyya tanarraa baasee abbaa kiyyaaf haadha tana akka olloo goosisee lafa tana gara ofiitti murteessee, abbaan kiyyallee osan dogongorarraan obboleessa ofii kana murteessee bakka maazariiti yaani firdi beet irratti nikaa olirraa hiikani, beektanii, sheeka? Ummaan teetiif abbaan kee. Ee, ummaan kiyyaaf abbaan kiyya. Ayyee. Amma firdi beetitti olirraa hiikan immoo maazariin kiyyallee yeroo san dogongortee jirti. Isilleen dubartiidha. Yeroo san isaan acuuccaa keessa galchinaan kaa dubartiin ammaa kanallee wanni hunduun babal'annee nullee xixiqqoolee maazarillee dogongortee nama wayiititti makamte jechuudha. Ayyee. Amma abbaan keenya kun haga nu guddannetti, haga nu bakka hunda geenyetti abbaa keenyallee gorfanne, garuu abbaan keenyallee fuudhee jira, fuudhee jiru horataa jira. Haati keenya tun jechuun yeroo san namni wayii iddoo isaanii seenee asii illee dogongortee itti makamee jira. Garuu abbaan kun nikaa itti hidhanne, namichi kun ilma irraa argateera, sheek. Eenyurraa? Haadha tiyyarraa. Ayyee. Kanaafuu sheeka, ammaa irraa gorii waliin hin jiraatinii, haadha teenya nuti barbaannaa, ibidda qiyaamaatii fi akkanatti YouTubeii keessatti waan hordofnu, waan isin irraa jettan kana guddaa isinee jirra. Kanaafuu gaafannee sagalee isaatii ergina jiru achi keessa jirtan irraa gori jennaan, garuu ammaan isaan illee nama badii dalagaa miti, garuu badiin duraanii sanuu too'ibadhuuti ijuma isaatiin walirraa ajjabadha. Nama kana nun barbaannu, ijoollee ilma isarraa argatte sanallee haga jiraanne waliin ol guddifnaa, waliin jiraanna, abbaa keenyallee akkuma ofirraa qabdetti namicha kanallee ofirraa qabiitii jiraadhu jennaan, isintu naa gubataa walla ishee kan jechuun isin haadha tiyyan jaaladha. Haati tiyya, sheeka, midhaan addunyaa kanarraa dhiisu muka gurgurtee na guddifte, qoraan keessanii qoraan gurgurtee kan guddifte jechuun ijoollee dubartii bichaa nama sagal qabdi. Ayyee. Kanaafuu ummaa teenya bakka kanatti dadhabnee nasiyaa ummaa teenya dhaamsa maal jettan, sheekamee sagalee teessan tana dhageessifna, baay'ee isiniif ururree ururreetiin hin jenne Jechuun- garuu isin argachuu hin dandeenye. Amma gabaabduutti jechuun ammallee akkasuma waliin jirti. Ee, hin dhufa, amma qe'ee keenya kana nu biyya hin jiruu kaa jiruu dubartii kanaan beektanii dubartiin sanii hundi miti. bootaa qabattee Sanii jirti, miti. anillee heerumtuudha. Sanii hunduu miti, ukti. heerumteerti, iddoo keenya Meena jireenya caqas. abbaa keenya kan abbaan keenya iddoo magaalaa fi baadiyyaarraa lafa qabna. Maazariin haati tiyya baadiyyaatti hafte, abbaan kiyya Na caqas. magaalaa fuudhe, garuu namichi Sanii kun miti. dhufee salaamata Rabbii hin gaafata, maazarii fi sana salaama yeroo hundaa hin beektan kaasi nama waliin makame tokko ijoollee san waan argatuuf gisee hunda qe'ee deene sanis ziyaara nu qe'ee deene san eeguuf haadha keenya gorsinee. Aarii irraa gorii, yoo kaleessi dogongortellee san Rabbi namaa dhiisa jedhanii irraa deebi'i, Rabbiin kadhadhu jenneen. Ijoolleen ati dhalte tuuyyuu obboleettii hadhaafnu obboleeyyan jennee olaa qabannu malee bar obbolummaa yoo walirraa hin qabnu jedha. Isheen akkanatti irraa dubbatanii irraa gori jennee ni dadhabne. Mee nasi'ama wayii jechuudha. Mee na dhaga'i. Mee na caqas. Mee na dhaggeeffadhumma. Waan isin jechu jiru, waan isin jedhu mee naa deebisi. Waan hin jee ammallee ummaan tee gurbaa kalamadaa kan akkasuma waliin jirtii. Hin jirti, eeshee, walumaan jiranii. Garuu ummaan tiyyaa nama dadhabaadha. Osoo kan ishee wanni saalfatanillee hin jiru, wanni zinaa homaa walitti dalagan odoo hin ta'in, hin ziyaara yeroo ta'e, harka isiit irraa hin nyaata, hin dhuga, yoo isiin rakkattes harka hin qaba. Sheeka, kana wanni nuti gaafadha. Kalamadaa kan amma bira jirtu kun ka duraan ammallee badiitti dalagee ilmoo irraa harkatte kun akkasiimi? Ee, hin jira, ee, badii isarraa gor jennee ni dadhabne. Ayyee, gabaabdutti galatoomii. Duraan dursee dubartiin takka wayita gartee abbaa manaatiin wal loltee yoo deemte, kadhiiraalleen deemee intala takka odoo nikaan godhanne sagaggaalummaa yookaan zinaatti godhuun, kadhiiraa kun deemee jaartii hojii ol dhabe deemee ka biraatti, dubartii biraatti zinaa godhuun haraamii, dhoorkaa. Zinaan dilii gurguddoo irraa. Dubartiin takkallee wayita jaarsaa wal loltee deemtee jaarsa duraatii wal loltee kabiraatii wal bartee, kabiraa kana odoo nikaan godhanne, jaarsi duraa kun hiikee, eega hiike booda ji'a 3 booda yookaan xaaraa 3 booda nikaa godhachuu qaba. Akkuma Rabbiin jedhan, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء, dhiiga 3 eeggachuu qabdiidha. Yoo akkasitti eega gartee xaharaa 3 dhiini gusaditti dhufee eega xaaharatte booda yoo heerumte, nikaa haarayaan gartee abbaan isii godhe yoo heerumte, na'am. Yoo immoo jaarsaa wajji wal dhabdee aara saniin isiilleen kabiraatii wajji gartee badii walit daleeydee ilmoo yoo gartee karraa deeysu taate yookaan karraa dhaltu taate, wanni kun zinaa godhuun dilii gurguddoo. الزنا من الكبائر, diliin zinaan yookaan sagaggaalummaan dilii gurguddoo. Waan nun jee Rabbiin, ولا تقربوا الزنا jee, zinaatti hin kalaawinaa. Namni tokko yoo zinaa godhee, yoo gartee badii dalagee, sagaggaalummaa yoo dalagee, umruma feedettu jechuudha. Umruma feedettu yoo badii dalagee dafee toobachuu qaba. Toobaa deebi'ee gama Rabbii deebi'ee, waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, التائب من الذنب كمن لا ذنب له jee. Rabbiillee waan nuun jee, ولا تقربوا الزنا jee, zinaatti hin kalaawinaa, toobadhaa. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله, yaa gabroota kiyyaa, yaa gabroota kiyya warra diliidhaan daangaa tarkaanfate, nama ajjeesuun, zinaa godhuun, akka malee gartee badii adda addaa, shirkii dalaguun, namni gartee lafa balleeyse, لا تقنطوا من رحمة الله, rahmata kiyya irraa garaan muratina, toobaa gama kiyya deebi'a jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Idan namni tokko yoo diliirraa toobate, التائب من الذنب كمن لا ذنب له jee Rabbiin. التائب من الذنب, namni tokko yoo diliirraa toobate akka nama dilii hin qabneeti. Tanaafuu namni zinaa godhe daddaffitti toobaarraa deebi'ee, eegasii nama san eegarraa toobate booda yoo gartee eega toobatte booda yoo nikaa godhan, na'am. Yoo immoo kan nikaan goone taate, nama kana wajji mana tokko galuus hin dandeessu. Namni kun isiirraa ajnabi, nama gartee shari'aan hin hayyamneef, dhoorka. Nama gartee duraan badii daleeyde kana takka harkaas hin fuutu, lama wajji nyaattu, sadi wajji gartee mana tokkoon galtu. Tanaafuu mamnu'aa. Waan kana gartee xiqqaa fi guddaan waan kana firraa eeguu qabnaa. Zinaan lafa balleeysiti, zinaan nuura namarraa fuuti, zinaan imaana namarraa fuuti, zinaan nama halaakti, zinaan nama balleeysiti, zinaan qabrii gartee keeysatti dukkanaan cillimsi gooti. Tanaafuu gartee zinaan gartee hamtuudha. Waan kana gartee irraa fagaachuun barbaachisaadha. Akkasii uktidiyya, جزاك الله خير جزاك. Okay, sheeka, gaafii hiriyaa biyyaa takka isin gaafadha, mataraan tiyya. Nama lamaan ol bira jirra. Aya, mee gaafadhu, ayyee. Dhiifama, gaafii isin dhiyeessine. Ishee hiriyaa tiyya takka gaafadhu naan jedhe jechuun isii nama guddoodha, biyyatti maatii qabdi jechuudha. Ayyee. Wallahi yoo Rabbi ishee ana waan bira si geesse gaafii ta'an gaafadhette, inshaalla sagalee keessan kan itti dhageessa. Isiin sun abbaa manaa qabdi jechuudha, biyyatti ijoollee qabdi, ijoollee afurii. Hayyee, ijoollee afur qabdi, hayyee. Biyyatti ijoollee afur qabdi. Abbaan manaa isii kuni obboleettii isiititti badii dalaga. Obboleettima isii garaa takka wajji ba'anitti badii dalaga. Isiin amma yeroo an dahee isiniin kushiinaa minaamina jechuun biyya keenya yoo deesse dubartiin mana citaa ciisti. Yoo an mana citaa san ciise, inni obboleettiitti waamee mana qorqoorrootitti osomaadhaan kan odomaa ijji argitu mana badii itti dalagaa. Obboleettii tiyya tana gorsee, wanni akkanaa kun sin baasu taa'ee, kun abbaa manaa kiyyaati yoo an jedheen, isa na himtee inni si jeesa yoo isitti dubbatte naan jedha. Kanuma dheessaan amma ijoollee afur qaba. Ijoollee keessa dhiisee biyyaa bahee amma abbaa manaa keessanillee na jibbisiisa. Gin badii duraanii san dhiise dheese amma biyyarraa na sassakataa. Wanni kana akkam godhaa jetti. Wanni kanaa kun hedduu waan akkanaa tana tagartee lafa balleessu jiru. Duraan dursee dubartiin takka wayita deeysee jaarsa bira jirtu, obboleettii isii intala dubraa isiin deeysee mana jirtu. Obboleettiin isii ta dubraa tun dhiira hedduu bal gartee mujrimummaarraa dhiirti gariin ka haadha gartee intalaati hojii rafee jira. Ka haadha intalaati hojii rafuu jira. Akkuma haati gartee dhuftee maal gootutti ulmaa teeystu, ulma jaanii. Yaa subhaanallah, yaa ikhwaanii, min akbari ilfasaad dubartii gartee akkanatti dubrummaa irraa fudhate, muciyyoo gartee daa'ima gartee intala ama 14, ama 15, ama 16, ama 17, 18, 20 haa gartee ulmaa teeysistuuf warrilleen ergaaf intala tanaaf. Kuni gurbaan gartee mujrimni gartee ibliis wali kaasa, ibliis wali kaasa. Lianna Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ni jee, yaa dhiiroo kamumaan mala yaaboo, wanni mee shari'aan jettu tana laalaa. Mucayyoon tun deeyse rafu jirti, mana kophaa jirti. Tuni gartee hiraataan itti kannayetti inni ni laala, ni lallaalaa, ni dubbisaa, ammaa ni dhungata. Ibliis wayta gartee inni muciyyoo tanaa wajjin maqoo bahee, alaa laa yakhluwanna arrajulu jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, maqoon bahin dhiirti dubartii takkaa wajjin maqoon bahin. Yoo ka maqoo bahu taate yoo illaa kaana shayxaanu thalithuhumaa, sadaffaan shayxaana. Shayxaana jechuun ibliis jechuun akka taphattoota gamaa gamanaan gartee 11 11 taphataa kubbaa inni gidduu tana taa'ee fiishkaa afuufu. Ibliis jechuun musiibaa. Ibliis jechuun dalagaan isaa tana. Duuba miciyyoon tun waan takkaan harkiin wayta agartee badii tanatti dalagee, yoo obboleeytiin lolteen, shuuf laal, obboleeyyittiin yoo lolteen itti himti, yoo itti dubbatte isiin ajjeesa ja'an. Alaysa haadaa tuni shari'aan hayyamte? Laaladhu, jahlii wallaalummaan biyya teenya keessa jirtu akbaru balaa. Ani wanni akka gartee waan kana na dhibu jiru hin beeku. Ani biyya teenya keessa hajjiirraa deemanii hajji yaana ja'anii hajji yoo dhaqan, hajji akkatti godhan hin beekan. Bal laa yarifuuna kayfa yusalluun, akkatti salaatan hin beekan. Tooyidarraa umaan beekan. Yoo maqaatii gartee maqaan Aadamii fi Mahammadii fi Yuusufii fi Nuuriyaa fi Aasha diin irraa fagoo. Intala obboleeytii if jalaa qaban badiitti dalaguu dhiisii fuudhuun hin dandeemu, badiitti dalaguun haraam. Ikhwaanii, haraam haadaa idan. Duuba nama obboleeytii if jalaa qaban obboleeytii itti ida'amuun dhorka, fuudhuun dandeessu. Yoo obboleeytiin duute qofa miciyyoo tana fuuta. Idan duuba zinaatti godhuun, yaa ikhwaanii, tanaaf yoo dandeeyse manuma abbaa fedhee, manuma dhiira abbaa fedhee, akka jabaa malee haa intala tana gartee ulmaa teeysistuuf intala dubraa achitti intala tanaaf erguun bikka hedduutti akkana dubri hedduun akkana gaagaamee balaakame. Bikka hedduu lakkooyneen finnu. Akbaru musiibaa, balaa ajaa'ibaati kuni. Aadaa eenyuuti? Aadatul kuffaar, aadatul yahuudi wan nasaaraa. Yahudaaf nasaaraa waan kana godha. Akkasitti gartee ummanni muslimaalleen dhaale jechuu, garii jechuu, garii nama gartee gowwaa diinsaa irraa umaan beeynee waan kana godha. Tanaafuu wanni kun gartee halaaka. Talamadaa gartee jaarsi gartee ammaan tanaan dhiise, ani akkana dhiise kuni ka gartee obboleeytii isii siin ajjeesa je'ee obboleeytii badii dalagee ilmoo irraa qabdu uysu ilmoo guddifadhu kuni waan itti deebi'an hin qabu. Kuni gartee faayidaa takka hin qabu. Gartee duraanis duraan gartee nama Rabbi sodaatu, nama diin, nama ibaadaa isaa godhu, ka waan akkanaa ofirraa eegu heerumaa arra hin jennu. Idan duuba gartee dandeessu yoo inni gartee niin qaceelaniin toobadha jee san isin harka jirti. Kana alatti immoo odoonni akkasi jiru waan akkanaa kuni waan itti deebi'an hin qabu akkas. Ayyee sheeka keenya, galatooma, Rabbi isinirraa jaalatu, umrii isinaa dheeressu. Akkasi sheeka, bakka wanti isin nu dhaamtan jechuun amma biyya keenyatti wallaahi ani waan akkana garree sheeyni kennallee warri biyya qara'ellee amala quraana akka nama quraana garagaraati sheeka dubartiin heerumtee hoggatti ji'a 2tti ji'a 3 nikaa hidhataatti kanuma nu iyyaa kanuma geeritti goota dhageeffatanii haga dandeenye hin gargaara. Wallaahi sheeka, ijoolleen niitii dubartiin dhiirsa gattee dhiirsa biraatiin heerumaa jirti, nikaa hin hidhanii. Sheekolellee wallaahi wanni takka sheeka ani waan addunyaa irratti gara biyya keenya kanatti biyya akkuma Yahudati jira. Sheeka, jabaadhati nu iyyaa, wallaahi akkam jedhee akka isinii ibsuu hin danda'u, isin waliinuu haasa'uu hin dandeenye. Jazaakumullah khairan sheeka. I get. Assalamu alaikum. Hello. Oh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akkam Sheekh? Si dhagaya. Sheekh, gaafiin qaba. Gaafadhu. Kaabaa Makkaa kaamii Islam. Maali? Kaabaa Makkaa sana. Hee. Ibrahim nabiyyoota isa duraati sallallahu alaihi. Kaabaa namni bu'uura lafa kaa'ee Nabiyullah Ibrahim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد جي من البيت جي ربي سبحانه وتعالى. قواعد bu'uura namni lafa kaasee Nabiyullah Ibrahim. Bu'uura namni lafa kaa'ee Jibriil yookaan Aadami tajettuu riwaayaan da'iif. Riwaayaan da'iif. Ta Aadami jettus, ta gartee Nabiyullah Aadam jettus, ta gartee Jibriil jettus da'iifa. Namni bu'uura lafa kaa'ee kaabaa awwala dura namni eegalee Nabiyullah Ibrahim, akkas obboleessa kiyya. Eh? Namni awwal dura Nabi Ibrahim awwal namni kaabaa Makkaa kana. Siimutti hin jiru obboleessa kiyya. Waan sin jee awwala namni Rabbiinuu waan jee وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت, namni bu'uura dura lafa kaa'e Nabiyullah Ibraahimii. Hadiisni gartee Jibriili jedhu ka gartee Nabiyullah Aadami jedhu Ibn Luheyaa keessa jira, رجل ضعيف, da'iif hadiisni ammoo si galti afaan Oromoo. Haa, fakkeenyaaf kaabaa Makkaa kana Maqdis salaata waan ta'eef biroo kaabummaan nabiyyoota awwala jedhaman. Wanni keetis ni kukkutaa barii obboleessoo. Gizee dhuftan shabakaa cimaadhaan koottaa, shabakaa jajjabaa waa gaafadhaa. Wanni kee ni ciccitaa akkam jee si deebisa re'an. Shabakaan kee du'a. Awwala fakkeenyaaf duraan beektaa. Shabakaan kee du'a. Maqdisii jira beekte. Hin dandeenyu wanni shabakaa fayyaan koottaa. Nagayaan nu hiisisina. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Maatii isin dhageessuun nagayeetti deema. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ، gaafiin qaba. Ayyee. Aloo. Ayyee, gaafiin qabee Gaafiin itti tiyya Aloo. waa'ee nikaati. Ayyee. Intala takka fakkeenyaaf nikaa godhachuudhaaf ka'ee hoggaanii fi nikaan godhachuu adeerri si nikaan godhuu jee. Intala takka maali? Nikaa godhachuudhaaf warra isaanii dhaqee gaafadhe. Ayyee. Warra isaanii sun haadhaa fi abbaan isii wajjin hin jiranii. Ayyee. Abbaan isii qalbiin qabu. Maraataadha abbaan. Ee maraata. Ayyee. Humaa an beeku jechuudha haatee nama biraa heerumte. Ayyee haa. Adeera tokko qabdi adeera san nikaa nu godhi jennee gaafne. Nikaa hin godhuu jeeti jechuudha. Ta'uu isattis hin kannu halaas kabiraatti si kannu yoo heeruma feete ismattu si kannu as hin godhuu jeebeeyte. Ayyee. Lakin adeera yaani kanumaaf taate nikaa na godhi sirra kaayete sirraa buusii waan irra kaayee nikaa na godhi sirra na dabarsii jetteen. Ayyee. Lakin ta'uu jee didee akkasitti sheeka dawwallee sheekni sheeka yaamnee jechuudha. Akkasitti qajeelchine sheeka san jalaa is didee. Eenyi akkasitti dhaqee jechuudha. Haadhaa fi jaarsa gartee waan keessatti dawwale. Ayyee. Akkam jettanii waan kanarratti jennaan micoon waan micoon teenya jette isin jaalannaa nuuf ta'an haa godhii jenni. Ayyee. Obboleessi hin jiru? Nikaan kun akkami? Obboleessa hin qabdu? Obboleessi xiqqishaadha amma 10 akkana. Haya. Eenyu godhi jaan amma isaan? Haadhaa fi jaarsa fuudhe kan isii guddise jechuudha. Haa godhii janiin adeeraan. Nikaa godhi khalaas nikaa godhii nuti khalaas gamte kan inni isinii kan inni nikaa godhii isinis kan akkasitti khalaas isii taanaan nuufis ta'e nikaa godhii janiin. Haadha fuudhe kunis ammas abbaa gosuma takka jechuu adeeratti nuuf oola janii. Gosuma takka adeeratti oolaa fi moo ilmaan adeeraniiti? Achi fagoonsa walirraa achi fagoodha malee. Haya duuba maal jee? Haya adeerri maal jee? Kanaan jedhani gosuma takka. Adeerri maal jee duuba? Jechuudha khalaas nikaa adeerri jechuu hin godhu jee. Ayyee. Nikaa akkamiin ilaalama? Duuba eenyu godhe nikaa? Nikaa akkasitti sheenyii gaa nikaa godhe jechuu sheekaa godhe. Qaadi moo sheekh? Biyya tana keessatti qaadiin fakkeenyaaf ulamaa uumaa as keessa jirtu godha malee biyya arabaatti qaadiin manni seeraa akkasitti jiru. Namni kun hayyamaan malee biyya tana keessa jiraata. Aya amma sheekha Suudii jiruu godhe akkasii gabaabdutti. Sheekha Suudii jiruu godhe jechuun manni murtii shari'aa Suudiidhaa dhayitee kana akkanattiin godhachuu jechuun dandeessu jechuudha. Na caqasi ayyee sheekni Suudii jiru eega gartee yoo gurbaas beekee haala cufa beekee waa inni godhu akka shari'aatti ilaalee waa cufa inni godhe isaaf beeka. Kana haala immoo waan isaan gartee ani irraa quba hin qabne maal gaafattare? Wanni si gaafadhee waan kanarratti maal namni kun fahamii walirra qaba. Waan kana keessa dogoggorri wayi jira jetta jettu addaan baafachuuf. Wanni jiru yoo gartee mucaan nama nagayaa ta'e mucayyoon jaalattee abbaan silaa'oo yoo abbaanis yoo dite adeerri yoo dite yoo isaan cufti gartee hin kanninuu jaanii gartee wanni jaan maslaa shari'aan laalteeti mucayyoon ustee mana dulloomtu wanni jaamaan jiru qaadiin deemtee gooti qaadiin gooti qaadiin yoo gartee haa wanni taatu taate qaadiin yoo na dhaggeeffadhu kaasa qaadiin yoo gartee wanni hin jenne gartee arabaa keessa wanni taate sheekootiin biyya arabaa keessa ni jirti waan akkanaa Sheek Jaabir maan gaafanneeti Sheek Jaabirii jira Sheek Jaabir gaafadhu narrallee. Sheenyi fa'a. Sheek Jaabiroo Hariyaat jiru. Sheek. Jaabir kan qabu Sheekh Jamaal Batteessaa fa'aa gaafadhee rakkoon qabu waliyyii eegan qabaanne adeerri eega jide. Rakkoon qabu naan jette jaartiin biyya tana immoo Shaanawaar gaafadhu malee Shaanawaar gaafadhu malee naan jette waan feesbuuk irraa si hordoftu jecha. Sheekh Anwaar gaafadheette? Ee Sheekh Anwaar yoon dhage malee sheekha kanaas hin beeku jette ma Sheekh Jamaal Batteessaa fa'aan ni beekama gaa isin ni beektanii. Dhugaa nin beeka nin beeka Sheekh Jamaal Batteessaa nin beeka. Isa gaafannaa kun rakkoon qabu eega adeerri dide maa waliyyii haalaas eegan qabaanne michoo eega sheenyi gaafatti isiin fanniteen haa gootan rakkoon qabu. Lakki an Shaanawaar naa gaafattu malee jette. Akkam jette asirratti? Alaa kulli haal waniin an jiru waniin illee waniin hin jiru yoo gurbaan nama nagayaate siimi gurbaan ati ni waadaa ni qabdaa waa cufa ati nageen nama nagayaati. Nama nagayaate hamtu takka hin qabu. Dhugaa moo? Isi duraanii dhalaa takkaanis waliin barree walitti hin dhufne isilleen akkasuma duraan hin heerumne anis hin fuune dullachuu jadiidumaa waliin dhufe bilbilumaa waliin dhufne akkasii wal fuune adeerri kun ammoo nu arrabsee eegamaan taatan micoo eegamaan ree gootan maaliif inni kaas isiniin godhu isinumattuu kan nu. Kalaas miciyyoo eega gartee isiin si jaalattee abbaan waan gartee rakkoo qabuuf miciyyoo tana gartee adeerri yoo didee nama diin nama gartee ibaadaa qabu nama dalagatu diduun hin ta'u. Tanaafuu eega gartee sheekotiin achi jirtu sii goote nikaan kee ni ta'a inshallah biidnillah. Haala rakkoon qabu sheekha sanillee sirriitti hin beekaa maallaqaaf jette nikaa godhullee miti nama cimaadha jaartummaan biyya tun amanuu dinnaanii sagalee teenumaan dhageessu jechuuf beekadhu haa amantu jechuuf si dawwalte. Dhageessi ayyee dhageessi abshirumaa dhageessi. Ayyee haalaas galatoomi gaa'ee nagaan jiraadha. Ayyee nageetti. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allo. Waalaikum. Ayyee. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhu. Gaaffiin qaba ustaas. Ayyee. Ganama TV Islaamaa irratti illee isin gaafadheen ture naan deebine. Ayyee. Gaaffii lammata illee nin qaba. Kan sun isin yaadachiisaa. Mallaqa inni narraa fudhatee ka'ee hin deebifne haadhi kee du'aayin si kadhachiise maal naan jette jedhee gaafadheen ture yaadattanii? Gaaffii ganama kana gaafatte. Ummaan tiyya waan jette. Gaafadhe garuu naan deebifne. Ummaan tiyya waan naan jette gurbaa gartee jaarsa kiyyarraayi namni arabaa nama Oromooti miti namni arabaa tokko. Yeroo isin deebi'aa dhaggeeffadhaa. Irra deebi'a yaa. Namatu abbaa manaa kiyyarraa mallaqa liqeeffate. Liqeeffate ayyee. Nama biraati yaani nama biraati mas'uula tahee nama biraa namaa liqeesse jaarsa kiyya mas'uula tahee ala kana abbaan namni sun hin bade ala namni sun badu mallaqa san hin kaffale jechuudha nama jaarsa kiyyarraa liqeeffate mas'uula taheef san. Siitu irraa kafale? Amma mallaqa kee bilaa yaani anumaa fi jaarsa kiyya walumatti gaa. Walumatti kafaltan ayyee oof. Kaffallee jennaan haati kiyyatti himee du'aa naa kadhu namni akka nama mallaqa narraa fudhee jedhee itti hime. Achumaan amma yeroon isaalleen ture yeroo hunda na gaafatti akkamtii deebi'ee jennaan hin deebine jedheen maqaan namtichaa natti du'aa itti kadhachiisaa jette akkami du'aa naaf kadhachiisaa jedheenan. Atummaan naa kadhu jennaan nama wayii jira du'aa deemee san intala koo akkana mallaqa haqa ishee nyaatanii du'aa kadhuuf akka rabbiin deebisuuf jedhi kanuma qofan jedhaanii jette namni sun maalii jennaan. Du'aa hidhuma godhanii waan biraan godhanii jette ani hin beeku wanti kun shirkii ta'uun oolu namni du'aa kadhatu kun ustaazoota gaafadheessitti deebi'aa jedheenani jechuudha maqaa namtichaa leessiste namoonni hagaan ifa baafadhutti hin jedheen. Gosh ayyee kanuma. Kanaafuu yaani wanti kun shirkii ta'a moo akkaminni? Dhaggeeffadhu amma. Duraan dursee ummaan ta'e ati yaa ummaa akkana akkanatti gartee yaayyoo ta'eetiin nama akkana maallaqa gartee nurraa fuudhee nu jalaa badee maallaqa san gartee kasaaraa kafalu jirra gartee tanaafuu nama san gartee. Akka rabbiin gartee nuuf fidu Du'aayii nuu godhii jetteen ummaa teetiin. Ummaan tee ustee ummaan tee usteetuma du'aayii sii godhuu qabdi malee maqaa gurbaa naayimi bikka nama kanaa kanaatiin yookaan bikka siirii deemuu deemti. Si galu jira? Malee sheeknummaa dhaggeeffadhu, sheeknummaan tokko hagartee sheekni nagayaa intala tiyya takka akkana akkana maqaa gurbaa sanii fidaa jiru hin jiru. Yoo ta'es sheeka nagayaa, yoo ta'es yaaboo intala ta'e gaa Rabbi gartee akkasii Rabbi haa baasuuf sheeka mee du'aayii godhaa yoo jettees, nama gartee Rabbii tokko, nama gartee Rabbi sodaatu tokko du'aayii nuu godhaa jechuun numa jirti. Du'aayii nuu godhaa jechuun numa jirti. Ni jirti. Abbaanis, haadhaanis, firaanis, nama sheekaa tokko, ulamaayii tokkoonis du'aayii nuu godhaa sheeka jechuun ni jirti. Kanaa alatti immoo maqaa gaafachuu warra siirii maqaa nama gaafata. Hin barbaachisu wanni kanaa, maqaa waan gaafattuuf illee hin qabdu. Mataa maqaa waan gaafattuuf hin qabdu. Gaafii teeta ganama kana gartee TV Islaamaa maqaa waan gaafattu hin qabdu. Ummaan ta'e. Yoo du'aayii goote kamas si haa gootu. Maqaa gurbaan himinati. Gaddaafaa biraati. Tayyib, gaafii biraan qaba. Ayyee. Warra masgiida warra Ahlusunnaan taane irratti sadaqatu ni ta'a. Masgiida Yaani waan masgiida kana hanqina jiru gargaaruun jechuudha. Amma fakkeenyaaf biyya keenya kana keessatti Ahlusunnaa miti. Yaani bas warra Habash ta'anii, Sofiyaa ta'anii, ani adda waliin beeku, garuu erga biyya kana dhufee yeroon diina baradhu yaani hin hajjabattanii maal jedhanii warra biyya alaa nu gaafatan, nu amma boodaan hajjabannaa alaa jennuun, isin wahabiyyaa taatanii kalaas nu wajjin himi wahabiyyaa taatanii jedhan jechuudha warri gandaa. Garuu masgiida sana irratti illee waan ta'e waan hanqina masgiidaa immoo ni gargaara. Uma yaani waan akkanaa rakkoo qaba. Warra Habaashii fi Suufii irraa maayyii gartee shirkii keessa godhan yoo taate gargaaruun ta'u. Hin ta'u. Hin godha, masgiida sanatti illee waa qalanii, moolidillee keessatti hin godhama, waa illee hin qalanii, hedduudha waan shirkii achi keessaa ga'a. Dura laaladhu, shirkiin ta Islaamummaa keessa nama baaftuu fi ta Islaamummaa nama hin baafnee jira. Shirkii Islaamummaa keessa nama baaftu yoo hojjetan taate masgiida san gargaaruun ta'u. Akkas. Basan waan biraati osoo hin taane hin gargaaru jedhee illee dura murteeffadhee ture. Amma fakkeenyaaf biyyi sun baadiyyaadha. Baadiyyaa waan bakka harabaan jiru miti, akkasumas Masgiida Rabbii gargaaruu yoo feete. Kan microphone kan azaanan jechuudha. Dhagaa saffaa namni biyya keenya ganuma beektanii dhaguma tana fa'aa bituu fa'aa dhiisanii miskiidii kun fa'aa azaanamuu dhiisuutu mala, guyyaa baay'ee akkana hafinaan jetti jechuudha, yeroo gaafadhu hin azaanamne jetti. Miskiidii kun azaanamuu maqaa kootiin kalaas microphone leenjisee maqaa kiyyaan kalaas miskiidii kun akkanatti hafuun barbaaddu, ji'a ji'atti nan kaffala, dhagaa baatirii ji'a ji'atti kennii dhagaa haga go'uu jedheenan. Kun maaltu narra jira? Attuma hafuufu yoo nama dhiisuu miskiidii kun azaanuu hafaa jira jechuu, maaliif akkasumatti bahee ofisaatii azaana malee microphonedhaan azaanamaan jiru, dhuguma haqqinuma dhagaa baatiriiti. Haa, akki gootu wanta kana dhaggeeffadhu. Waan gootu, sheekota gartee naannoo teessanii akkaataa gartee masgida sanii haasii himanii, ati immoo waan bareeda godhu jirta. Waan kana gartee nuti irraayis hin beeynu, masgida kana akkaataa isaanii, shirkii isaanii, shirkii wanni godhammoo bidaan isaan godhan gartee bidaa Islaamummaa keessaa isaan baaftumoo moo bidaa hamtuudha irraan beeynu. Amma waan gootu, ati nama gartee sheekaa ka naannoo teessanii ittichi dhiyaatu haala masgida sanii gaafadhu. Yoo lakkii hedduu akkasitti gartee bidaan isaanii Islaamummaa keessa isaan baaftu yoo jaan, dhagaatti bitii fi itti fuufiif haa azaananii. Akkasi ukti, akkas inshallah. Sheekumtiin achi gaafadhu hin jiru. Sheekii isaanii hundinuu warra Duubaan irraan beeku. Ani amma murtii godhuu warra danda'u. Ahlusunnaati. Ani amma irraan Waan beeku. hunda irratti wahabiyyaa taatan, ijoolleen biyyaa baatan kun wahabiyyaa taatan jedhan malee warra Ahlusunnaa kanatti fakkaatan. Waan isaan keessaa gaafadhu hin qabu. Ee, tokko tokko kamatti gartee waa biyyaa jee gartee ni jibbaasi gartee yookaan mawluduma faa godhu, amma faa mawluduma faa godhuu mala, mawluduma faa qofa godhee yoo nama gartee waa biyyaan mawluda dura dhaabbattii maarre jee dubbataa, waan biraa qabaachuu dhabuu mala. Kanaafuu waan Mawlida kanarraa qofa miti, amma sinitti illee dheeressa, mawlida qofa miti, shirkii hedduutu achi keessa jira. Mawlida qofa miti, guyyaa arbii illee hin gabbaranii, waa qalanii hedduudha jechuu bas. Yaani amma sinitti muudha baay'ee dheerate, shirkii hedduutu achi keessa jira. Shirkii jijjiirra Mawlida qofa achi miti. keessa deemumee himime, waan akkam faa tasirrii gaggabaabsi. Amma yeroo mahagahee midhaan muramelleen osoo midhaan muraan hin achitti midhaan kun nu habarakatu maal jedhanii manatti hin galchinu, haga misgiida argisiisnu jedhan, waa hedduudha bas, dhumminaan guyyaa arbii kanallee misgiidatti qalanii. Haya, ati waan irraa Fidanii shakkite. deemanii masgiidatti qalanii Dalagai. manatti deebisanii bilcheessanii ammallee masgiida deebisanii waa hedduudha jechuudha. Karaa gabaabaa waan irraa shakkitee irraa gartee qalbiin dedas hin jahin, firraa dhiisii, masgiida nagayaa gargaare. Khalaas, hangasuma. Dhagaa baattee amma itti dalagu jiru kun duuba rakkoo qaba jechuudha dhiisaa. Bakka dhiisi, yoo gartee akkanatti gartee irraa wanni shakkitu taate, arraa booda firraa irraa dhaabii. Kaachi dura suwaabumatti qabda malee hamtuu takka ittiin qabdu. Waan irraa hin beeyneef Rabbi gartee suwaaba sii katabati, niyyaateen laala Rabbiin. Tanaafuu ati imma yoo gartee akkanatti hedduu wanni shakkite, dhaabii masgida biraa gartee gargaari, inshallah. Inshallah, galatoomaa, jazaakumullah. Ayya, ayya. Maashaallah, dubartiin biyya Arabaa tun akkaataan isaanii hedduu nama gammachiisa. Ayyee, salaamu alaikum. Alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Hello. Si dhagaya, abbaa. Hello. Hin dhageessu? Naga jirtu, Sheekh, akkam? Fayya bara. Ati si biraa go'anii ati waan hin jedhu hin dhageessu yookaan jalaachisiqi maali gooni dilli kun? Waa hin fagaata, ishii waa fagaata. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, gaafii tokkotti hin qaba. Ayyee. Nama rakkataa inni musliima yoo hin taane qarqaaruu rakkoo qaba? Rakkataa yoo inni muslima hin ta'in qarqaaruu qabaa jette? Yoo qarqaaran rakkoo qabaayii jedha, amantaan isaa garuu musliimaa miti. Rakkataan kun fira keeti moo, kaafira ta'us fira keeti moo rakkatuma kana? Lakka, firooma irraan qabu, akkuma rakkate waan argeen malee. Waan nyaatu dhabe, darajaa waan beela gartee sangee. Ila amma lamisaalee haawwota harka qalli isaan hedduu dhalanii ijoollee dhalatan yookiin lakkuu jedhama afaan Oromootiin. Isa akkasii nama sadi afur ulfaana dhalanii tan waan ittiin guddisan rakkoo qabu kanneen. Deebi'ee nama waan hin qabne. Namni tokko gaa yoo kaafira ta'ee beela'ee waan nyaatu hin qabaanne, waa bituufiin numa dandeessa. Akkas. Yeroo takka takka gargaaruu ni dandeessa. Gartee beela yoo beela jiraate waan bittaaf waan nyaatu guusi. Immoo walitti dhaabdee nama gartee. Qaamaan hin argine, miidiyaa irratti argina, rakkoo isaanii kama miidiyaa irratti himatan arginee tan qarqaarra, waan akkasii san yoo ta'e rakkoo qabaa, qaamaan argaa jiru wal bira jiraanne? Qarqaarsi kun hogguu takkaa moo waliif fufu? Maal jedhan? Qarqaarsa itti fufu moo hogguu takkaatiin siin jee? Ilaa, yeroo tokko tokko akka rakkatanii waa tokko tokko waliin dhaqanii tan wanti yoo godhu miidiyaa irratti ni wanti jedhu rakkoo isaanii isaan illee waan akkanaa ta'ee tan rakkadde jedhanii tan waan 100 irraa yoo haasanii wanni akkas akkasii Duraan yoo dursee qarqaaran jedhe. Duraan dursee wanni jiru, obboleessa kiyyaa, waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, likulli kabidin zi raxbin sadaqaa jee. Tiruu gartee jiituu cufa sadaqaa irratti ni harkata. Namni nama gartee kaafira yoo gargaartees yeroo takka takka ni gargaarta. Kana ala moo walit dhaabdee nama kaafiraa ka kufrii irra wanni jiru gartee ilmoo guddisuu maal godhuu gartee walit dhaabuu hin dandeessu shari'atti. Ilmoo guddisuu fi utuu hin taane, sadaqama yeroo isaa akka rakkatan baree jedhe sadaqaa gochuu fi akkaan isaan rakkoo san keessaa bahan. Khalaas, ayyee, gargaare. Yaani rakkoo hin qabuum ree? Yeroo takkaaf akkana garuma Ani gargaare. isaan illee hin beeku, firummaas itti hin qabu. Firummaas itti hin qabu. Ayyee. Waabuma barbaachan gargaara malee. Khalaas, qarqaari gaa. Ayyee, okay, ishi galatoomaas. Ayyee. Inshallah obboleeyyan keenya, baarakallahu fikum, za'anis geesse. Inshallah walitti deebina yeroo biraatti gama keenyaan inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.